Biraatiin Dooktar Biraanuu fi Heenaak Gabbisaa hedduudhaatti wanni takka takka deemaa jirti. Gabaabdumatti tanarraa taniin jechuu barbaadu, Dooktar Biraanuu is an intellectual. Hayyuudha Dooktar Biraanuudhaan. Dooktar Biraanuun takkaa gandaaf qabsaa'ee hin beeku. Dooktar Biraanuun nama yaada jala deemu. Dooktar Biraanuun nama ganda jala deemuu miti. Dooktar Biraanuun nama maallaqa jala deemuu miti. Dooktar Biraanuun nama beelawaa aangoodhaatii miti. Nama saba isaa waa hundarra jaalatu Dooktar Biraanuun. Saniif akka keessanitti wayyaan irraa maallaqa fudhachuu didee ummata isaatiif halkanii guyyaa biyya galee, maatii isaa dhiisee, jiruu gadanii dhiisee, Dooktar Biraanuun biyya keessaa wanni qabsaa'ee saba dammeessuu, saba humnoosuu, saba barsiisuu irratti Dooktar Biraanuun dalagu jiru. Because quuqama saba kanaa, injifachuu saba kanaa, moohuu saba kanaa irraa dantaa maqaa qabuuf. Aangoo gandeerraa miti. Aangoo qe'eerraa miti. Bu'aa dhuunfaarraa miti. Heenok Gabbisaa biyya keessa dhuftee gaafa Hiltanii fi Giyoon galtu san, lafa kadhattu san hin beektu. Bakka achuu Finfinnuma tanatti 500 kaaree meetir lafa naa kannaadha. Waan qabsoo Oromoo tana na jechaan turre. Dila hoteela Hiltanii fi Giyoon galtu san risiita kee ka Giyoonii fi ka Hiltaniin gasii fidaa. Bakka ati galaa turte saniin risiita sii gaffidaa. Biraanuu wajjin bamin hisaaba. Nu maleen hinaaftuudha. Nu maleen bololtuudha. Nu maleen dhoobattuudha. Nu maleen shakartuudha. Nu maleen maallaqa, aangoo maal malee, nu maleen saban beeytu. Dooktar Biraanuu irra wanni duula jirtaniif kana. Because isin gandaan qabsooytan, isin qe'een qabsooytan, isin nama Mugaabee Daawwid Ibsaa aangoo irra kaanya jee yaa'u, isin warra wayyaanee dhokataan gargaaraa ture, amma ifa baafattanii wayyaanee hojii qabsaa'u jiru. Inni immoo Oromumaa wajjin inni Oromoo tana mo'achiisa malee abadan jee hojjechuu jiru, maanuu wajjin kijibneedha. Maaf karaa nuti kijibnu nu wajjin deemnedha? Maatis wayyaanee irraan hiira akka keenyatti hin fudhannedha? Nageessoo oddoo bara wayyaaneen hiiraa kannitee fi jalaa didee qabsoo sabaa jala jira. Wayyaaneen tun nama meeqaaf niiraa kannite ni beektan isa? Nama meeqaaf didee bara? Nu hundi dinneeti. Abbaa Gadaa Afran Qalloo Abdurzaaq Ahmad Hassan miliyoona meeqa kannanii fi didee bara. Anaa biyyi garan galu abbaa gadaa taruma takka karaa Ameerikaa nuu beeyti, karaa Kaanaadaa kana wahuma nuu jee, kunoo amma maallaqa bakka ati fedhe hin fadhuu jee didee bara, kunoo lubbuun jira. Gurra kiyya kanaan hin dhagaye. Akkasumas nama meeqa, miliyoona meeqa, doolaara meeqaatamii kadhatanii waan sabaa hin gurgurru jennee didee taa'u jira namni kun. Nuti bar wanni nuti filanne idda waan girrisaan jaalatu dubbannee like harkannu, waan dhugaa dubbannee arrabsamuun nu wayya jennee yaa'u jirra nuti. Osoo waan girrisaan fadhu dubbannee bar like 10,015 amma harkannaara. Laafaadha. Waan namni fadhu dubbachuun laaftuudha. Dhugaa dubbachuutu qaaliidha. Ish! Waan namni fadhu dubbachuun laaftuu bar. Qilleensi eessa deemu jira? Kara bitaati, bituma dubbatta. Qilleensi karam deemu jira? Gara mirgaati, mirguma dubbatta. Qilleensi karam deemu jira? If dura, ifuma dura dubbata. Qilleensa if booda, if booduma dubbatta. Waan namni jaalatu dubbachuun laaftuudha. Dhugaa dubbachuun ammoo qaaliidha. Dooktar Biraanuu xurii isaan geessan. Warri amma biyya alaa keessa irra babarreessa. Xurii isaa tiiticha isarra jaakeeta isarra qubate irraa kaasuu hin dandeessan. He is an intellectual. Nama yaada deeggaru. Nama ganda deeggaruu miti. Nama qe'ee qabsaa'ee miti. Nama aangoof muufatee miti. Nama namni kiyya prime minister yoo ta'e malee an prime minister deeggaru je'ee miti. Isin bara hanga Leencoo Lataa prime minister ta'u, hanga Daawwit Ibsaa prime minister ta'u abadan hin deeggarru warra jettanii qabsaa'u jirtanii miti. Oromoon tun hundi carraa hin qabdu. Hay! Maali, Oromoon tun hundi baala? Hanga keenya aangoo qabatutti Lammaa pirezidantii irraa bu'ee garagalaa garagallee. Lammiin biraa pirezidantii ta'uu hin dandeessu Oromiyaaf. አይችሉም። Dee Salaalee pirezidantii ta'uu hin danda'u. Jimma pirezidantii Oromiyaa ta'uu hin danda'u. Arsiin pirezidantii Oromiyaa ta'uu hin dandeessu. Harargeen pirezidantii Oromiyaa ta'uu hin dandeessu. Wallo ta'uu hin dandeessu. Ilibaabur ta'uu hin dandeessu. Jimma ta'uu hin dandeessu. Shawaan ta'uu hin dandeessu. Oromoon kutaa 10 hundi baqaa ta'uma qaba, nu malee ta'uu qaba bakka pirezidantiin. Maali ilaalchi akkanaa? ነውር እኮ ነው ጎበዝ። ቃኝ በር ይሄ የጠባብነት ከፍታ እኮ ነው። Hai. Namuma ganda kiyyaa yoo pirezidantii hin taane anis garagaluu qaba. Namni ganda kiyyaa prime minister yoo hin taane garagaluu qabaan. Raammoon badduun nu malee nu keessa neexxee nuun jeequ jirtu tana. Qushaasha. Raammoo badduu. Kaansarii. Hai. Maali? Oromoon hundi walqixa carraa qabna. Prime ministeraas ta'uuf, pirezidantiis ta'us. Wal dorgomnee kan uummanni filatee kan hireen kenniteef har'a taa'u. Yoo dhugumaan obboleeyyummatti amanne, an Shimallis pirezidantii ta'e maaliif hin hinaafa? Yoo dhugumaan obboleeyyummatti amanne, Prime Minister Abiy Prime Minister ta'eef Abiy Ahmad Ali ammaaliif hin himaana? Bakka obboleeyyanii miti. Dee maaf hin hinaafa? Yoo Caaltuun pirezidantii taate ammaaliif hin hinaafa? Maaf hin yoo Taayyeen pirezidantii ta'e maaliif hin hinaafa? Obboleessa kiyya jee bara bakka dhume. Allaqa ko Taayyeen obboleessa kiyya jee wajjin qabsaa'u jiraami, lafee tiyya, foon kiyya jee bara. Yoo Taayyeen pirezidantii ta'e maaliif hin hinaafa? Why do I? Dhukkuba badaa nu malee nu keessa በየትኛውም ሰዓት በየትኛውም ቦታ በምንም ምክንያት if keessaa dhabamsiisuu qabna. Waan nu malee ilaalcha nu qofa jiru kana. Biraanuun bar Oromoo jechuu jira, isin nu jechuu jirtanii ganda qa'ee በምን ሂሳብ ነው ከዶክተር ብርሃኑ ጋር የምትመዛዘኑት? ሞሽላቃ ሁሉ biyya keessa dhuftanii beeloftanii, dachii kadhattanii, mana kadhattanii, aangoo kadhattanii, waa hunda dhabdanii, asii achi deebitanii nama keenya aangoo irraa bu'eettanii muufattanii girgir. Akka keenyatti isanii maan qabsoofne? Kunoo qabsaa'u jirraa. Gedallaan massalaa hindee gizee kana biyya keessa teenyee qabsoofnu nu toltee si fakkaate? Qabsoo jirraa, walitti himu jirraa mi kunoo. Za'aa fi yeroo eeggannee dubbachuu jirraa. Maal si fakkaate? Qabsoo jirraa. Teessee maan qabsaa'u biyya keessa? Qushaasha. Sooftii Dooktar Biraanuun furriitti haqateen geessan tokkoon keessan piroofeesara ta'e, dooktara ta'e, waan feete ta'e, biyya alaa tana keessa kashlabbee gandaaniif jaarte, qe'eeniif jaarte, tanumalummaaf qabsooytu yoo nuti eenyutu bakka bu'aa Oromoo isin godhate? Maan na'u? Eenyu ka Oromoof murteessaa isin godhe isin? Who the hell? Eenyu ka aangoo san isinii kanne isin? Maan naachu? Min yennaa maali? Maaliin caalta Oromoo biraati? Amanamummaa qabaadhaa Oromoon biraaf irratti. Ifirratti amanaa, beekumsa qabdaniin, jeenummaa qabdaniin. Isin namarratti haasa'uu hin beektanii? Isin bakkuma namni irraa haasa'u harka dha'uudha. Waan ati maxxansitu namni si jala deemee like godhuu hin taatu ati. Ati nama jala deemteetuma like godhuudha dalagaatte. Ati yaada fiduu hin dandeessu. Yaaduma namni fide jala ce'uudha ati dalagaan ta'e. Ati maali, dhugaa kijibaa jettee mizaana irra keessee dubbii addaan laaluu hin dandeessu. Biraanuudhaa wajjin you are in the different world. Biraanuun fi isin ardii jirtan, bakki isin jirtan wal adda. Yaa mootummaa haaraa ijaaramtu keessatti paarlaamatti arkuu teessan, gana gubachuu teessan. Ammaas ministeera ta'uu ta'a, gana booyuu teessan. Rabbi isin haa dandeessisu nu malee tiyya. እንዴት እናደርጋለን ታዲያ? ለህዝብ ያገለገለ መሾም አለበት፣ መሾም አለበት። አገልግሏል ይሄ ልጅ እና bakka inni deemee "Down down Biraanuu" jechuu teessanii ammaas ወይ ጉዲ keessanii. ምን አይነት ዘመን ነው የመጣው ጎበዝ? Hay maa garaa isin guba gaaroominni isaa? Maa garaa isin guba tolli isaa? Sabaaf qabsaa'uun isaa maa garaa isin guba? Isin hojii faratu qaba. Deema, Awwaloo eenyuti gowwaa kana ka biyya Itoophiyaa dhufee waa meeqa guurratee deem, gowwicha san Awwaloo faa sossobadhaa. Ijoollee maqaa gandaatiin sossobatan amma Shawaa keessaa, Salaalee keessaa nama dhabdanii rakkattaniiti Biraanuu silaan Harargee irraa maarree harkanne, Arsii irraa maarree harkanne, Shawaa fi Salaalee irraa dhabne. Tanaami imma rakkoon teessan warruma gowwoomee isin jala deemu san gowwoomsadhaa malee jarri gowwaa miti. They know. Yoo jarri Shawaa fi Salaaleen tun bilxiidha boo. Jarri bilxiidha, ni beeyti, akkatti taphattu beeyti. Tapha beeyti, tapha beeyti, tapha beeyti. Jarri ay zimma jedhanii malee tapha beeka jarri. Jarri hedduun haasa'u, tapha ni beeka. Si taphatan. Ati achii fiddee silaa if keessa Shawaa isni qabna jechuu barbaadde, Salaalee isni qabna jechuu barbaadde, Biraanuuf keessa naqxee gandaan. Qulfii gandaa tana eenyu isin harka kaayee? Awwanni na dhibe, qulfii gandaa tana eenyu isin harka kaayee isin? Maali isin qulfuma gandaa qabattanii, qulfii qe'ee qabattanii, ama meeqa guddaa xiqqaa keessanii gir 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 era bakkaachuun qaanfadhaa. Rabbuma isin uume sodaadhaa. Maaluma qulfii qabattanii kana ceetan, qulfii gandaa, qulfii qe'ee? Qulfii Oromoo qabadhaa deemaa. Shawaan haayilli qabdi. Salaaleen tiyya haayilli qabdi bar. Shalaalee ayyee. Shawaa fi Salaalee haayilli qabdi adeeroo, ni garree bar. Qulfii sabaa qabattee ceeti ilaali isin. Isin qulfii gandaa, qulfii qabalee, qulfii qe'ee qabattanii gir. ምን አይነት uummata nu malee kana maa ምንድን ነው? Saniifuu Dr. Biraanuu irratti bobba'uu dhiisaa. Dr. Biraanuun qulfii Oromootiin deemu jira. Qulfii saba injifattuun deemu jira. Qulfii saba mo'achiiftuun deemu jira. Qulfii uummata Itoophiyaa if dura ceesistuun deemu jira. Qulfii yaadaatiin deemu jira. Qulfii mo'achuutiin deemu jira. Qulfii hinaaffaan qabunni. Qulfii gandaan qabu. Qulfii qe'een qabu. Qulfii qabaleen qabu. Warri aangoof mufattan, warri mana dhabuun mufattan, warri maaliin mufattan, please harka keessan Biraanuu, Dr. Biraanuu Leenjisoo irraa kaasaa. Kaasuu baannaan ሄኖክ ያው የሂልተንና የሸራተንን የአልጋ ሂሳቦች አመጣልሃለሁ። ተረዳዳን?